Numarra deemaa geeffadhaa. Kanaafuu daawwattoota keenya gartanii akkuma isin gartanii Leellisaan na dhahee na tumee. Haala lukkubu lafa na dhiiftee fuutee akka reeffatti naan deemu. Assalaamu alaikum kabajamtootaa fi hordoftoota piraankii ajaa'ibaa qabannee isin dhufu. Piraankiin kun maali yoo jettan eenyurratti hojjechuu deemta yoo jettan Leellisaa Abdulwahaab. Anaa fi Hundee Jaabirii irratti hojjechuu deema. Inni baallama tokko Abdunaasir hojii qabna. Abdunaasir bira dheenaa jee dhufa. Abdunaasir yuutubara keessan guddaa kabajamaa. Kanaafuu inni dhufu jira kara jira. Anaa fi Hundeen piraank irratti hojjennannee inni na dhukkuba jee ciisaa. Na dhukkuba jee ciisaa gisee inni dhufee haakiman hojii geessaa. Waa'ee isaa sin jala uffataa. Faana turtan share subscribe godhuudhaan nu cinaa dhaabbadhaa. Leelisaanis dhufu jira kara jira amma dawwallee fi bakki kaameraa itti dhukeeffannus. Bakki inni ciisu deema. Asin isaa jechuun akkamitti godhee mataa ifidhee akka nama dhukkubsisetti akkana godhee. Bakka kana ciisuu deema. As ciisaa waan kana uffatee ciisaa inni dhufu jira kara jira. Kanaaf nu faana turaa isin. Dhufee jira Leelisaa. Leelisaanis dhufu jira. Leelisaan illee dhufu jira. Dhufee amma walirra jira. Olaa ta'u jira. Olaa alaa irraa baneetiin dhufaa nu faana tura. Maan? Bani mee? Eenyu? Leelisaan as Leelisaa akkam? Nagaan. Fayyaadha. Maali gaa? Namaa. Maali maali gaa? Na dhukkuba. Maaltu si dhukkuba? Dhukkubu jira Leelisaa. Dhukkuba jira wallahi. Kubbeen hin jirtu kaa lafaa fayya qabdaa. Hayi maal jechuudha Leelisaa fayya qabda. Jechuun kaa baallama qabnaa mi? Hayi baallama keetiif dhukkuba kamtu wal caala qoye? Kaa baallama qabne jenneetuma dhukkubbii reefu na himtanii. Laa dhukkubbiin amma itti dhufte kaabisa rabbi namaa si Rabbiin baallama qaba boo amma na dhukkube gaa. Amma na dhukkube. Eeguma na Awoo fee tokko feete ta'iti baallama qabnaa mi kan hin yaalan. Wallah na dhukkuba jira. Ol kaa'uu hin danda'u gartuu Leelisaa akkamiin ni yaalatta akkamitti deema? Akkamitti deema? Akkamitti? Ani jilbaan deemaa na geessu kaa bakka dhayinu isinif beekaame. Jilbaan deemee lafarra si geessa mii? Eegaa. Akkasuma yaaddaati qoy laakiin. Jechuun akkam jennee baallama waliin qabanne sila. Baallama kee itti maliisiti. Baallama kaa dhukkubaan nu dabarse malee nuti illee wayi baallama kana wallaallee Leellisaa. Baallama kee Kun wama dhimma keenyaati majjimaan Yoo maana dawwaltanii oggaa san akkana jettee abbi maana hin diinaa. Hay akkamitti hafi isin jedhe Leellisaa dalaga irraa beekee dhufu jiraa jettee malee. Jechuun kaa namiin kun dalaga gad lakkiseetiin dhufee. Hay gadhiisi qote inni gadhiiseetuma dhufee akkanatti heeme Leellisaa. Gad lakkisee dhufee akkana. Eeha. Waan biraa dhiisaa kaa isin maali isa dubbiin akkana? Dubbiin akkanaatiin Leellisaa wajji Haa hayya nati anumni haa kayru kayru mee Akkamitti deema Leellisaa akkamitti deema haa keenya anaa kisee ittoo mee nurraa gabbee mee Maaltu si lola? diina karatiin mee maali? Ati maal loluu miti gattaa hin baane. Ni ana akkamitti deema silaa? Ni akkamitti deema silaa? Hin beeku gaa deemu ka jilbaan. Dhukkubeetiin Qabaan deema. fuutee deemtaa duba Leellisaa. Ana dhukkubuun deema. Mee Leellisaa kan Oo ayya babaate achi de. Sayumaa Ay, giddiidhaan fuutee deemtaa duba. Ay, mee Leellisaa mee waan nu dhooytu dhiisi inni giddiidhaan. Giddiin fuudhee deemaa duba inni. Miillaan lafaa deema. Anumaan isinii dhufee inumaan haa loltanii. Siin lolla haa Kaimee ati keessa. baallama kan jedhiiftee. Haakima geessinaa jechuu qabda Leellisaa waan akkanaa dubbachuu hin qabdu. Haakima geessinaa Anumaan geessinaa deemaa. abbaa dura haa isin geessa. Naa isin geessaa siin dhufi jirannee kabajaatii mana tattaa jira mana nuti deemnee haakima geeffachuu wal. Deemaa Waan nuti dhalaa jira baratti qofaan nu keessa raame. Amma ati baallama keenya karaa murteechuudha. Karaa murteechuudha dhibdee osoo hin gaafatin baallama akkam jetti sin qochoo xiqqoollee. Ammaan tana amma giseen isin tokko kana dafe dafe wata yee amkileen baane naan hin jenne. Baane gaa dhukkubee osoo ati asirra jirtu sa'a takka keessa rabbi daqiiqaa takka keessa si qabuu danda'a. Daqiiqaa takka. Ee daqiiqaa takka keessa si qabuu danda'a Lisaa. Ayyaa ammaan tana kee nuti ammaan tana. Akkamitti Ammoo deema loluu tana isaan dhaabi amma mudina irratti hin qabatin. Akkamitti deema inni akkamitti deema maal osoo kun lola hin qabu Lisaa. Lola maal hin qabne jechuun kan ani jennee waan baallama wal isin qaba. Oo isin wajjin baallama qabachuu dhoo maatu isin. Haati maa argamma kun haara qabu diddee rabbi taarta. Haa rabbi taarta. Haakama si keessatti dhiiftee baallama haasoo ta'e hoo. Haakama si keessatti dhiiftee ta'e. Ayyaa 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 qabda. Maal Fayyaan inni qabaa? abbaa dura. Fayyaan qaba. Akkana jechuun hin qabdu Lisaa. Akkam naan jette Leellisaa. Hai. Akkamitti akkanatti Lisaa ta'a haakima geessinaa. Ammaan tana ayyaa kan jedhu ni ana. Fayyaa qabaa irra beekaa jira malee fayyaa. Fayyaan qabu fayyaan dhaabbata si jecha orke barni fayya namni amma ati dhibdee tokko qabaatte yoo Asirraa waan nama irraa dhaabdee. laala lisaan akkana jechuun qabdu baran. Waan Maal akkana si akkamitti hojjetaa? silaa deemtee dhuftee akkuma Aa, lola kan nurraa dhaabne. nurraa dhiisi mee lisaa maal isa namni akkanaa ish akkana sin seene haa Haa kee deem kaa bakka keessa. Ati maal nana maal maaltu lafarra shorroixaa fayyaa qabdaa fayyaa. Haakimallee geessituu achillee dheetu ni deemte jechuudha. Nurraa dhiisa kainu. Haa eessa deema isaa eessa deema qofa. Saa nurraa achi deema kaama eessatti numarra deema geeffadhaa yeroo feetan. Piraanki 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 Lalisaa piraanki. Piraanki. Piraanki maal? Piraanki Piraanki si godhee jira. Piraanki. Piraanki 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 piraanki. Piraanki kana Piraanki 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 piraanki. jechuun Ati piraanki. haala lukkuu lafa na dhiiftee fuutee akka reeffatti naan deemu kaate hoo. Eessa boo? Hay haakee mana keessu dhiifteetti boo hayri boo jettee naan deemta. Ati maal ta'e? Ammaan kana na dhiisaa. Haya piraanki si goone kaartilleen piraanki khalaas piraanki isa goonee jira laa piraanki Lalisaa piraanki goonee haakee mana keessan akkanumatti akka reeffatti lafa irra harkisuu keenne. Taatee jirta. Kanaafuu daawwattoota keenya gartanii akkuma isin gartanii Lalisaan nadhee na tumee abbaa mana kiyyaa jaalatamaaf kabajamaa dhukkubee inni ciisu jiru nadhee fiigee jechuudha. Kanaafuu Amma usiin adeemu. خلاص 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 piraanki. Lalisaa piraanki! Piraanki خلاص Lalisaa piraanki. Piraanki kana jijjiirama. Piraanki خلاص piraanki si goonee jira gaa. Karaa Lalisaan aaruu jira waan ta'eef hordoftoota keenyaa fi daawwattoota keenya faana turaa Lalisaa araarfannaa. Lalisaa. Piraanki si goonee jira. Kaameraan asitti dhukeeffanne kanaafuu waan inni jiru hunda nu faana tura. Itti laloo itti dhaga'ame gaafanna. خلاص piraanki si goonee jira waan ta'eef piraanki piraanki Lalisaa. Awwa sila gartee. خلاص piraanki si goonee jira. خلاص taa'e ifamsi gaafa nagaawoo taa'e. خلاص piraanki si goonee jira waan Lalisaa ta'eef. piraanki ta'ee jira. Piraanki piraanki gettee Piraanki kunoo jira. kana ta'ee Lalisaan aaree waan jiruuf kunoo innilleen kana waan ta'eef aaree jira. Daawwattoota keenya silaa inni aaruu qabu nuti aaruu qabaa. Kan nama dhukkubu fuudheetiin deemaan ijee fiiga akka biyaan himee. Aboo ka'ee ishee lafarra harkisee ka'ee naaf fayyaan qabne naaf mana geessu dhiisee Lalisaan saniifuu piraanki isaa waan gooneef nuti aaree jiru waan ta'eef dhiifama godhis jenna. Khalaas piraanki si goonee jira dhiifama. Nu araaramee jira Lalisaan nu Lalisaas kana dhiifama nu gaafatee jira walumaanuu.